يا ربي يا الله يا خنو خنديني قام خيولي قبرو تركناني دير مدو يا رحماني يا ربي يا الله Raayyaa Abbaa Maccaa hangama isaa isin dabarsuudhaaf takka lama sadii chaannaaf Allahu Akbar. TV isaa hundinuu asin nu dhiyaadha. Allahu Akbar. Raayyaa baga ni gayaa nu dhufte. Akkasii gaafa obboleeyyan kiyya Raayyaa Abbaa Maccaa kunoo na bira dhufee jira. Maayikii gama isaatii isin dabarsa. Dhaamsa inni maaddaa raashiitiif isinii qabus kunoo waan isin jidduu bahee gama Raayyaa Abbaa Maccaa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ربي شيخا كان عمري ثانية ترسيس شيخا مكاي ثانيتي ولرتك ولتك أبا من كان ربي نموتا كساني لمودي لغافتي أسكي سربي نباس ربي أقول ilmaan keessan jara keenya namni gariini safara ishee adamtuulaa ganda ishee adamtuulaa ganda ishee abaluu ishee abaluu jedhamee waamamaa namni kun umrii guutuu duniyaa kanarra hin jiraatu yoo har'a itti yaadamee haati argamte yoo har'a itti yaadamee abbaan argame garuu insha Allah ilmaan numa qabaatanii maaliin naa ibsitamme garri kunoo maaliin naa ibsa. الحمد لله سيابان غلطا نمنتي قجلتي تكا يوم جلتا كنويتا سفت فيلمت أمتا أمة محمد إن جعل أمتوتا نمني سان الرفي جعل أمتوتا منظوماني رباي نركا فوقسي ببدي نركا كمالنا جلاتا تيجرا نرى الليل لنا أني قرو وانا لسنني في الدير في قرو قبل مليا سران ديبو يا الله موتي جاغاري غلطا كي يا إلهي تيكا كيتي نرغيني تيكا كيتي نرغيني يا الله موتي جاغاري غلطا كي يا إلهي تيكا كيتي نرغيني تيكا كيتي نرغيني يا الله موتي جاغاري غلطا كي يا إلهي تيكا كيتي نرغيني يا رب الحمد لله تيكا كيتي نرغيني توبة أمة نبي رحمة وتندن من بلبل توبة لكن داكوتين يا تفكاتا سانغ بابتي أدول تاكاتا فسان جنة والجبان جباتا دنيا داف مراتا فإنا لله يستغفر الله العظيم لله أدرب ليس ما لفتا تقوى كرا قد لفت ما مرسي تبوى جهنم كيساتهم قد قوى خالق كمال ما تراس لوا دلدفي توبدو غرسا دبي استغفر الله العظيم لله أمو ربي أرجما دا يوم اللي نبمو كان كاتو مجرو يو أروان جدمو أبدي تفادا أبدي فين أرجمو وفين دبتا دا واسان جرو كمو خالق نغرا غرا واتنا كيفمو أفقهادا إني ويتنا جمو إني توكي جما كرون كبو إلهي نستغفر الله العظيم لله أمو جراتا دا دوتي سنكبو أرغادا سيني أمتو سنجبو دندهادا إني كان ساچي تنكبو نما كان بري عذاب نهنگوبو جنة هندبو مچونسا والله أستغفر الله العظيم لله أمسن قبا يدرس رسالة يدرس ملكته أما فانا مريفا مي وناسلة نبتمني بني جمرة إن شاء الله من البعض أمارين ينجر من لما يسمع سو السلام عليكم يا أحباب الكرام أبدأ بركة باسم رب الأنام الله بفقاد ستندين الإسلام الحمد لله بل في ليل والأيام يا قنان ينجي በሰላም በነቢያችን ላይ ሰላትና ሰላም ይውረድባቸውና ኢላ የውም ልቅያም ወጣ ምን ታሕተ አዘላም ገለኒ ሲያገው ዋህደው ንበይ ተቃበለ ሰው ዋህደው ላኢላሃ ኢለላህ ብቻ ነው ሰበቡ ደስቱሩ ሚነላህ ቁርአን ያነገቡ እንዲህ መዋደዱን የመቀራረቡን ወንድም ለወንድሙ የመተሳሰቡን በእስላም ስነ ምግባር ተላብሰው የተዋቡ ላኢላሃ ኢለላህ ብቻ ነው ሰበቡ የቀደምት ሙእሚኖች ሰሩት በአግባቡ አሕመድ ሙሀበቡ አሰልጥኗቸው ዋህደው አራ maaddaan haraashii yeroo jedhamu akka naannoo biraatti akka afaaniitti akka jecha dubbii naannoodhaan hiikama. Daawwattoota keenya warri yumkin tiiviidhaan miidiyaan zabanni zabana miidiyaati isin bira geessu maaddaa haraashii jechuun haraashii sanaa miti inni qara'aa jiru warra qotu qara'aa jira malee. Maaddaa qotee bulaati warri dhiyaa akkanatti akka nu hubattan jechuudha ammanna. Warri miidiyaadhaanis waan adda addaa barreessitan maali maaddaan haraashii gaafiin adda addaa ni jiraata. Maaddaa qotee bulaati. Maaddaan qotee bulaa kaleessarraa namticha naannoo dhiyaa kana keessatti dhaamsi hadha maaddaan qotee bulaa yookaan maaddaan haraashii har'a hojjete kuni namoota qotee bulaadhaa nama lamaaf hin dhaama. Namni lama tokko namatu sadaqaa waame qaallicha. Sadaqaa waame jennaan sadaqaa nyaachuu dhaqanii sadaqaa nama quraana juuzii tokko tokko qara'ee nyaata. Jennaanii quraana juuzii tokko tokko itti hiranii jennaan taa'ee inni quraana kara silaachi garagalchan dhiisee ofitti garagalchee taa'e. Taa'ee qul huwa Allahu ahad qara bismillaahi arrahmaani arrahiim qul huwa Allahu ahad hin dhumu isuma qara hinuma qara'e. Jennaan egaa namni immoo akka inni hin qaraane akka inni quraana hin beekne beeka yeroon sadaqaa nyaata nu geenyaan qaallichaa isin kottaa gabbaati warri quraana qara'e sadaqaa haa nyaatu jennaani yoo qul Allahu ahad quraana rabbii keessaa gabbaa'e malee hin ba'u. Yoo qul Allahu ahad quraana rabbii keessaa ba'e jennaan quraanni bismillah 114 qaba jedhanii quraanni fayyaa ta'e ani nan ba'a. Yoo inni hin baane immoo anis isinii wajjiniin hin taa'a jedheen uummataan. Har'a uummata sana jechuurraa maalummaa isaa beekutti ceesiftanii ergaan koo kun namicha waan kana ta'e yoo lubbuudhaan jiraate isa naaf ga'uu qaraatan malee yoo waa barattan malee abadan rabbiin biratti itti gaafatamni keessan hin ooluu jennaan sheekni sheeka wayii bira dhaqan. Naannoo keenyatti akkuma beekamu aliif afaan arabaatti hin beeknu quraanatti beekna nuti. Aliif tokko yoo namni afaan arabaa ta'uu citaa lafatti arge namni mukaan qabee geessee muka jidduu kaa'a. Naannoo kanattis akkuma kana nan beeka bakka hedduutti. Hormaa yookaan jaalala yookaan kabajaa quraanaa qabuuf jecha namni afaan arabaa barreeffamu kana hundaaf quraanuma beeka namni keenya. Akkasii akkasii miti. Kana aliif arabaan qaraa aliif quraana rabbiiti jedhee quraana bitatee dhaqee sheekii jennaan dhaqee qara'uu dhaqee jennaan aliif hin qabu jedhanii maaliif dhabee jedhee gaafate. Aliifumti kun maaliif dhabee jennaani amma kan rabbiitiitti beeka. Innoo kan rabbiiti aliif maaliif dhabee waarra. Hin qabu qoyyuu keessa qabutti aannaa jennaan baa tokko jalaa qabaa jennaan hoo achuma jiraadha rabbumaan bira daa tokko kennanii tokko dhorkachuuni. Ali ofiitii waa yaada. Namni gowwaallee yoo ta'e yoo waa barate bu'aa qaba. Darasaa tokkotu dur qara'e zamana Ibnul Jawziiti yeroo inni keessa ture jedhameeti seera irratti kan inni barreeffamee jiru. Qara'ee amma ilmi hedduu qaraate hedduu waa qaraatanii yaa jara keenya dhaqaa barsiisaa irra barsiisaan gaariin nama waa ofii nyaatee nama waa ofii qotatee waa ofii akaaffatee waa ofii mindaa kan ofiitiin nyaatee irraa namni irra waa dhagaha. Namni irra waa dhagaha jennaan baroo dhagaa eega akkas jettanii jedheeti galee haadha irra caalaan hojii immoo nama waan abbaan hojjetaa ture hojjetetu hojiin immoo laafaaf jedhe. Yoo abbaan qotee bulaa ta'e hojiin sanii irra laafaaf. Yoo abbaan nama meeshaa tolchu ta'e meeshaa sana hojjettu irra laafaaf. Jennaan haadha isaatiin dhaqee dhimma ayyoo abbaan kiyya maa dalage jennaan us abbaan kiyya waan biraa dalagaatiin gaafatiin jetteen kaate. Gowwoomullee faayidaa qabaa jedhaniiti Dooktor Agarkarreen dhiyeenya kana barreeffama wayiitiin illee gadhiisanii yoo gowwoomillee barnoonni faayidaa qaba jedhaniiti lafa kaa'an. Jennaan Imma ayyooti yamee abbaan kiyya maal hojjeta anguma abbaa kan keetii siidhaa kanaan jedhani anis waan sana hojjedhee itti milkaa'a jennaan aboogaa abbaan kan kee hattuudhaati sinattamoo kan gootaa jedhani haati jennaan aha gowwaadhaa mee eegaa abbaa isheenii waan abbaan kee hojjete hojjedhu naan jedhani maaliifanii nannee jedhee kitaaba kana jedhu bee akkatti waa hatanu baruu dhaqee haa mana namaa akkatti qotan akkatti waa namaa hojjetan akkatti waa hulaa namaa kana asiifatii jedhan dhagee qara'ee dhufe amma mana kana eenyuun seenaree nama kitaaba kana dhufe manii kana eenyuun seenama ollaa seenutti haqqee ollaa qara'ee dhufe achi ka'ee mana ijoollee gamaa sanan seene yeroo jedhu edaa ijoolleen yatiima haqqee yatiima garaatti nyaadhaa ibidda garaatti nyaachuudha nyaadhu jedhe kanas maal wayyaa jennaan Alaamuddiniin argate shaarataniin Alaamuddin wayii achi keessaa argate hay kan isaanii akka kiyyaa'uu ta'uu nabuu jedhee waan mana namaatiin diigan ulaa namaatiin cabsan fudhatee mana isaanii dhaqee Alaamuddiniin bira Alaamuddin biyya sanaa gaafa sanaa bira dhaqee barrii cabsee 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 hulaa ol seenee warqii qaallichaa dahaba dirhama gadi guuree taa'aa lakkaa lakkaa dhaqee amma qaallichi kun zakaa baasanii jedhee gaafate. Hatabee zakaan ba'a. Zakaa baasaniiru laata jedhee zakaa baasuutti gattaa'e utuma zakaa baasuudhaa inni gattaa'e zakaa lakkaa'u lakkaa'u salaanni asriitti ba'e Allahu akbar jennaan itti ba'e inni mana namaa keessa dhaabatee qiblaatti achi garagalee wuduudhaan jira Allahu akbar jedhe kaa mana namaa keessa dhaabate jennaan abbaan manaa maal maal jedhee fiigaa inni asaan kaanu jinnii mana keessaa naasaana jedhanii yeroo isaan dhufanu namichi kun mana keessa dhaabatee asaan maalati ay kullu shay'in ba'da salaat salaata booddee haasofnu waan biraa waa hunda salaata boodaa mana namaa keessa dhaabattee salaata booda mana namaa jennaanii isin maaliif kana hundaa yeroo qabeenya kana hunda walitti qabattanu gaala bakka kanaa qabattanu waan kana hunda qabattanu maaliif zakaan baasinii maaltu si dhibee maal akkanitti fudhadhee bahu na beekni zakaa keessan baasuu biraa akkanitti fudhadhee as keessaa bahu na beekni bagan hin baasinii iyyuu qaayira gaallichiisin hafuutee baatee achumaan nama hisaaba beeku nama hisaaba beeku nama hedduu waa hisaaba beeku kana jedhaniiti qaallichi nama ayinii qabu nama hisaaba akkanatti namaa to'atu an sanaan dura hisaabni qorrimayeen irratti ture jedhanii mooraa isaanii keessatti hintalayyuu kennanii fi achitti mooraa keessatti hambifatanii hisaaba isaanii dalagaa ture jedha taariikni suni hattaa waa barachuu yoollee gowwaa ta'e yoollee gowwoomullee ta'e waa barachuun akkana nama gargaarti hawaasa keenya kabajamoo ummata keenya kabajamoo maaddaa qotee bulaa warri dhiyaana dhagahaa maaddaa qotee bulaati haraashii yoo jedhamu warra qotu sanaan jedhame jechuun dhaamsa kiyya dhaammadha. Kana jaalaan deemu asitti dhaabbadhu wannaan obbolee waan kiyyatti dhaammadhu waanan dur jedhe amma asitti deebi'adhu akka rabbii jecha hunda keessan jaaladhu rabbiin arga kaan keessootti gubadhu wallaahi lubbuu koo isinirraan qusadhu amma lubbuun jiru isinin dagadhu nan dagati rabbii jecha na yaadadhu خالق كبير رحمتنا كدو يوننا رحمته أبدين سلفدو يا ددونا كدو خالق أرضي سما نتمنى لقاك بالسلامة اقرأ باسم ربك مكا ربي جبا ديني دم إسلام بكم سنجل كبا أمنتي بكم سنقد أبت جبا amantii beekumsaan gad dhaabbate jabaa amantii beekumsaan gad dhaabbate jabaa jalqaba ayaan jalqaba dhufe maale qotee bulaadha hin jedhama inni hin jedhaanni inni kun darasaadha inni kun barataadha inni kun barsiisaadha hin jedhama dhaamsi baay'ee ani qabu barnoota akka aadaaniitis akkam jaalalaan laafne akkuma ilmiin islaamaa maaddaa haraashii jettee baafatte kanatti maaddaa akkaadaamii achi keessaan gurnee jirra hawaasa keenya waggaa digdamman dhufu akka nama diiniis duniyaa waliin beeku akka namni yuunivarsiitii keessaayis nama qaban akka gartee egeree keenyaatis namni nuu qophaa'u hawaasa keenya akkanan isinitti dhaammadha maaliin naa ibsitan garri kunoo maaliin naa ibsitan mee akkuma ilmi islaamaatiin itti jirra kana maaddii maaddaa haraashii jennee maqaatti baafanne kana akkaadaamiidhaan jabaannee ni mul'anna. Waggaa 20 dhufu kana nama numa baafanna. Ee nama har'aachitti hawwinu kana har'uma asuma keessaa gadi ba'aa Rabbiin itti nu haa baasu. Kan facaafanne hamargu iji nagaa walloo haa argu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. ما شاء الله ما شاء الله الله أكبر الله أكبر تكبيرتان تيم رايا أبا مچا هنگنا مي تكاوي ما شاء الله أكسي أستاذ كنيا رايا أبا مچا غلطومو جزاكم الله خيرا إسنين جچا أما اللي تياسيني قسمت تيمي سارة إنجو أما سيد قواسي قسيري يسو قسلامتا إسنين جو إيه نجاش الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام تاشي كان خينيا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام تاغري هراشي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكلوف قدتو دي إسلام أخوني. أكلوف قدتو دين إسلام أخوني. خطا جراكدا نتجزال يا ربي إفقه أمتنا جمني أنقبرتش خيتي هاجمو لكفني سينين غرغر فدا كاني سلبني خبا غنريفتي أكن الرانفني يا دخوني بيتا مرادا نفقهي خندقا دبتو الرب نفتهي أتنا انكجيلي خرار نخائي رحمة خيب الله خيسارا نبني أكلوف قدتو دين إسلام أخوني خطا جراكدا نتجزاني يا ربي يا الله يا خلوخ الديني قم خيوني غني قبر تركناني دير مدو يا رحمن وقوم رمضان سين دغني عبادة دجني نمني بونيام بوني عبادة كسي دليل مال خيني تقوى وقايقا تدفن دغني يا بولا آخرة وصول دغني يا بولا آخرة وصول دغني اينون هينتني ويان دي ما بولا نترجومي خنا خيتو جالا Raayyaa Abbaa Mancaa abbaa keenya arraan tanaa waltajjii takka irratti isaan wal arku duudha gammannaa. Obboleeyyan keenya ijoolleen darasaadhaa barattoonni ani wannin jiru arraan tanaa sheekkanis ta'ee jechuudha. Sheekni keenya Sheekh Adam Tuulaadhaa maddaa haraashii tanaan darasaadhaa fi hawaasa walitti araarsee jira. Hawaasa waan keessan itti qoqqoddan. Isin waan keessan dhorkattaniin je arraan tana araarri sheekanii fi hawaasaa jechuudha. Yooni fi maddaan haraashiituun guutuu Oromiyaatirraa wal geesse qofa ta'a. Maddaa haraashiidhaa sheekni keenya waan bareedduu waan ulfaattuu bareedduudha lafa nuu kaayanii maddaa haraashii tana keessatti Baabaa gaaxaa jechuun beektanii bee? Baabaa gaaxaa jechuu dhageessanii? Masara timirtii jechuu dhageessanii? Ta zamana dur malee ta zamana kanaan beektan. Baabaa gaaxaa jechuun barnoota ga'eessotaa barnoota bu'uuraa ga'eessota irratti xiyyeeffate jechuudha. Barnoota bu'uuraa ga'eessota irratti xiyyeeffate. Maddaa haraashii jechuudha karaa gabaabatti. Wanni reefu ustaanni keenya raayyaan asirraa kaasan barnoonni akaadaamiinis kufnee jirraa haa ka'amuu je. Walin laaqaa wanni turumaa walin gootu. Walin makaa. Gamanaan barsiisaan ganda keessa deemeeti baabaa gaaxaan qaraayisa je'ee haawwanii fi wali jaaraa Sheekanii wajji haa walii idaatu barsiisaan. Darasaa wajji haa walitti idaatu. Garee haraashiitii wajji haa walii idaatu. Maa wal gooti? Wal miiti? Wal darartii hin jee? Humaa walin gootu walin naqaan isin hin jaa. Walin Rabbi nuuf haa naqu. Ijaamni kee bareedina keeti bareedina keeti kabajaaf ulfina dubra islaamaati dubartii islaamaati. Ijaamni kee bareedina keeti kabajaaf ulfina dubra islaamaati dubartii islaamaati. Allahu Allahu ala rabbihi khiyya Allahu Allahu ala rabbihi khiyya irkoo biraan qabu sima irkoo khiyya irkoo biraan qabu yaa bareedaa khiyya tanaafin gama kheedhe sarakootiya Allahu Allahu ala rabbihi khiyya Allahu Allahu ala rabbihi khiyya irkoo biraan qabu sima irkoo khiyya irkoo biraan qabu yaa bareedaa khiyya kanaafin gama kheedhe sarakootiya. Madda haraashiidha.